ulfaadha fayyaata kabajama ummata oromoo kabajama jaalle Dr. Abiy Ahmed durataa dhaaba keenyaa durataa adda warraaqsa dimokiraataa Itoophiyaaf muummicha ministeeraa federaalaa dimokiraataa Itoophiyaa kabajamtoota hooggantoota adda warraaqsa dimokiraataa ummatoota Itoophiyaa fi dhaabbilee siyaasaa obboleewwanii kabajamtoota hooggantoota mootummaa federaalaa fi naannoo kabajamtoota hooggantoota dhaabbilee michuuwwan adda warraaqsa dimokiraataa ummatoota Itoophiyaa fi paartilee morkattootaa kabajamtoota abbootii gadaa kabajamtoota abbootii amantaa jaarsolii biyyaa fi keessummoota keenya hundaa kabajamtoota jiraattota magaalaa Jimmaa fi naannoo ishee kabajamtoota miseensotaa fi deeggartoota qabsoo keenyaa duraan dursee sirna baniinsa yaa'ii dhaabbatummaa dhaabbata dimokiraataa ummata Oromoo saglaffaa adeemsifamu kanarratti baganuun ga'e baga walumaan isin ga'e jechuun barbaada. Ittaanseetis waamicha keenya kabajanii biyya keessaa fi biyya alaa fagoof dhihoorraa dhuftan sirna kanarratti argamuu keessaniif isin galateeffachaa baga nagaan dhuftan anaa dhufuun isiniin jedha. Carraa kanaan hooggantootaa fi miseensota dhaabbilee siyaasaa morkattootaa adeemsa siyaasaa mijaa'aa uumameen haala kanaan dura dugdaaf garaa taanee adda fagaannee ija diinummaatiin itti wal ilaalaa turre jijjiiramuu isaatiin waamicha keenya kabajanii boqonnaa wal jaalalaa tokkummaa fi araaraa kana keessatti gahee keessan gumaachuuf gara biyyaatti deebitanii fi har'a sirna seena qabeessa kanarratti argamtan irra deebi'ee baga nagaan dhuftani jechaa nu gidduutti argamuu keessaniif kabaja guddaan isiniif qabu ibsuun barbaada. Ittaansuudhaan qabsoo uummata Oromoo sadarkaa kanarraan ga'uuf qabsaa'ota gootota boqonnaa qabsoo darbe keessatti adda isaanii rasaasaaf kennanii wareegamuudhaan barri injifannoo kun akka dhufu gahee olaanaa gumaachan hundaaf kabajaan bara baraa haa ta'uufiin jedha. Carraa kanaan ummanni Oromoo qeerroon Oromoo miseensonni dhaaba keenyaa fi humnoonni nageenyaa keenya akkasumas ijoolleen Oromoo fagoof dhihoo jiran boqonnaa seenaa haaraa kana fiduuf wareega kaffalaniif qabsoo adeemsisaniif milkaa'ina boonsaa galmeessisaniif kabaja guddaa waliin galateeffachuun barbaada. Hundi keenya yoo akkuma huban dhaabbanni dimokiraataa uummata Oromoo akkaataa seera ittiin bulmaata isaatiin waggaa lamaan yaa'ii adeemsisuudhaan akkaataa adeemsa isaa kan itti qoratu cimina isaaf dadhabina isaa adda baasee kallattii fuulduraa kan kaawwatuu fi
akkasumas hoggansa qabsoo sana gara fuula duraatti fuudhanii deemuu danda'an yaa'ii itti filatudha. Kanaafis seeruma ittiin bulmaataa dhaaba keenyaa giddugala godhachuudhaan yaa'ii keenya gaggeessuudhaaf sirna baniinsaa irratti argamnu kana. Dhaabbanni keenya dhaabbanni Dimokiraatawaa Uummata Oromoo ajandaa saba Oromoo qabatee Oromoo gidduutti Oromiyaa keessatti bara dheeraadhaaf qabsoo obsa fixachiisaa taasisaa turee jira. Bu'aa bahii hedduu keessa darbee as gahee jira. Karaa fagoo deemnee dhufne kana keessatti daandii walxaxaaf hammaataa baanee bu'aa dhufne kana keessatti taateewwan hedduun isa mudatanii jiru. Dhaabbanni keenya kaayyoo saba Oromoo qabatee deebisuudhaaf hojii gurguddaa, hojii mul'ata qabu, hojii lafee qabu hojjetaa dhufee jira. Hanguma kana karaa fagoo fi deemsa fagoo kana keessatti laafinaa fi dadhabina guddaa argamsiisee jira. Yeroo yaadame keessatti, yeroo kaa'ame keessatti qabsoo sabichaa ariitiidhaan fuulduratti dhoofee galmaan gahuu keessatti dadhabinni guddaan uumamee jira. Haa ta'uuti aadaa dhaaba keenyaatiin of ilaalanii of qoratanii hanqina ofiif cimina ofii addaan baasanii of sirreessuudhaan qabsicha gara fuula duraatti fuudhanii deemuudhaaf aadaan akkasii waan jiruuf dhaabni keenya seenaa keessatti kan hin dagatamne hojii gurguddaa Oromoodhaaf Oromiyaa keessatti hojjetee jira. Gaaffii eenyummaa saba Oromoo deebisuudhaaf qabsoo guddaa taasisee jira, dhugoomsee jira, milkeessee jira. Gaaffii dinagdee, gaaffii hawaasummaaf gaaffii siyaasaa guutummaatti yoo deebisuu baatellee karaa fagoo fuudhee asiin gahee jira. Hundaa ol injifannoo dhaabni keenya saba Oromoodhaaf fide keessaa seenaan bara baraa hin daganne guutuu Oromiyaa keessatti, guutuu Oromoo keessatti, ganda Oromoo guutuu keessatti manneen barnootaa ijaaruudhaan ilmaan Oromoo mana gola keessaa baasee manneen barnootaa galanii akka baratan, akka of baran, akka qarooman gochuudhaan hojii ija qabu, hojii bu'aa qabu waggoottan 20 wayii kana keessatti hojjetee jira. Har'arra dhaabbannee injifannoo keenya duuba deebinee yoo lakkoofnu hudhaan sakaallaan qabsoo saba Oromoo bara dheeraaf gammoojjii keessatti hambise wallaalummaadha, doofummaadha waan ta'eef qabsoo dhaabbanni Dimokiraatawaa Uummata Oromoo godhe keessaa dhala Oromoo barsiise, dhala Oromoo qaroomse, dhala Oromoo hayyuu taasise. Bu'aa isaa har'a yoo ilaallu dhaabbanni keenya dhaabbanni Dimokiraatawaa Uummata Oromoo dhaabbaa dhaloota dargaggoota dhaloota qubeeti yoo jenne ittiin saalfannu. Dhaabbanni keenya dhaabbanni Dimokiraatawaa Uummata Oromoo abbaa qeerroo Oromooti yoo jenne ittiin qaanofnu. Sababiin isaas qeerroo qarree gootota Oromoo gabrummaadhaaf boquu gadi hin qaban hin jilbeeffanne, gabrummaa ofirratti hin laalle, rakkina ofirratti hin laalle uumnee jirra. Qeerroo mirga isaaf falmatu humna qofaan otoo hin ta'in sammuudhaan, irree qofaan otoo hin ta'in beekumsaan mirga isaaf eenyummaa isaa baree, eenyummaa isaa qabatee, mallattoo isaa qabatee, eenyummaa isaaf falmee waan yaade galmaan ga'uu danda'u meeshaa akkasii, beekumsa akkasii, qaroomina akkasii hidhachiifnee jirra. Injifannoo guddaadha.
dhaabni keenya Oromoo gurmeessee Oromummaa qabatee Oromiyaa ijaaree jira. Karaan fagoon karaan dheeraan nu haafuyyuu malee saba Oromoodhaaf gumaacha guddaa dhaaba gumaachee as gaheeru. Haa ta'uutii garuu hanqinoota guguddaa hin qaba. Hojiiwwan nama saalfachiisaniif nama qaanessanis hojjetee jira. Kun bu'aa bayii fi adeemsa qabsoo keessatti waan nama mudatuu danda'u. Haa ta'uutii immoo rakkina kana keessa dhaabatee karaa walxaxaa kana keessa too deemuu dhaabni keenya rakkina irra tureef hudhaa fi hidhaa irra tureef etuun jilbeeffatiin of ilaalee of qoratee Oromummaa dagatee ture. Gootummaa Oromummaa hidhannoo irraa ofirraa qabu hiikkatee ture. Haaromsa kana keessatti of ilaalee qe'ee abbaa isaaf haadha isaatti Oromummaatti deebi'ee Oromummaa leellisee faajjii Oromummaa qabatee saba Oromoo gurmeessuudhaan qabsoo haaraadhaaf kakaasee guyyaa har'aa injifannoo hundi keenya gumaacha qabsaa'ota Oromootiin argame kanarra qaqqabuudhaaf gumaacha guddaa taasisee jira dhaabbanni keenya. Keessumaayyuu aadaa siyaasaa Oromoof aadaa siyaasaa duubatti hafaa biyya Itoophiyaa kanaa jijjiiruudhaaf hojii guddaa hojjetaa jira. Murtiiwwan gurguddaa murteessaa dhufee jira, har'as murteessaa jira. Keessumaayyuu kaleessa akka diinaatti kan wallaallu kan walirraa qolleeffannee diinummaadhaan wal diineffannee wal adamsaa turre wal waraanaa turre jaarmiyaalee siyaasaa Oromoo saba isaanii biyya isaanii baqatanii bara dheeraadhaaf biyya hambaa biyya ormaa turan qe'ee abbaa isaaniitti deebi'anii saba isaaniif akka qabsaa'an karaa banee jira. Maqaa siyaasaatiin sababa siyaasaatiin hoggantootaa fi miseensota morkattoota sababa adda addaatiin yeroo adda addaa hidhamaa turan guutummaatti Oromiyaa mana hidhaa Oromiyaa keessaa fi akka biyyaattis qabsoo taasiseen akka isaan hidhaarraa hiikaman godhee jira. Akkasumas dirree siyaasaa bal'isuudhaaf hundi keenya iyyuu har'a biyya kana keessatti Oromiyaa keessatti akkuma argaa jirru dirree siyaasaa bal'isuudhaaf tarkaanfii babal'aaf gurguddaa fudhatee hundi keenya dirree tokko irratti hundi keenya galma tokko irratti walitti qabamu seenaa Oromoo keessatti seenaa biyya kanaa keessatti ilaalcha adda addaa qabaannee yaadaaf qalbii adda addaa qabaannee galma tokko keessa dirree tokko keessa mana tokko keessa taa'uu eegallee jirra. Waliin mari'achuuf waliin haasa'uu jalqabnee jirra. Kun injifannoo qabsoo keenyaati. Kanaaf dhaabbanni keenya ifa bilisummaa barraaqa barii amma akka mul'atu taasise kana irruma caalaa akka inni dhugoomu akka inni milkaa'u yaa'ii isaa saglaffaa kanaan deemsa qabsoo isaa keessatti milkaa'ina argamanii fi rakkinoota turan yerootti adda baasee dhaabbateetti qoratu. Adda baasee qorachuudhaan tarsiimoo gara fuula duraa yeroo inni itti kaawwatu tarsiimoo gara fuula duraa qabatee hoggansa ciccimoo fi hoggansa haaraa hoggansa bishaatoo fi mul'atoo qaban qabsoo kana qabatanii fuula duraatti deemsisuu danda'an itti filatee qabsoo kana gara fuula duraatti akka inni imalu hoggantoota taasisan yaa'ii itti filatudha. Kanaaf iyyuu akkuma har'a qaban akkuma har'a milkaa'inaaf injifannoo argachuu eegalle dhaabbanni keenya jabaatee cimee karaa haaraaf karaa adda ta'een
qabsoo saba Oromoo injifannoo argisiisu jalqabe kana galmaan gahuudhaaf kutannoo addaatiin akka hojjen irra deebi'ee waadaa keenya haaromsuudhaan galmaan akka geenyu ibsuun barbaada. Qabsoon irra jirru qabsoo haaraadha. Boqonnaan irra jirru boqonnaa addaaf boqonnaa haaraati. Boqonnaa tokkummaa gaafatu, boqonnaa beekumsa gaafatu, boqonnaa gamtoomina cimaa gaafatu waan ta'eef hoggansi dhaaba keenyaa, miseensi dhaaba keenyaa, qaxaleewwan gootoon qabsoon kun akka addana ga'u gammoojjii Oromiyaa keessa, baddaa Oromiyaa keessa tidhama'aa turtan, dafqaa turtan, qabsoon nu fuuldura jiru qabsoo hadhaa'aa, qabsoo walxaxaa waan ta'eef imala keenya fuulduraaf hidhannoo haaraadhaan of qopheessuun nurra jiraatan jedha. Akkasumas dhaabbileen morkattootaa gidduu keenyatti argamtanii fi hin argamne hundaa keessumaa dhaabbileen Oromoo wal gaarreeffachuun, wal diineffachuun, wal komachuun, wal waraanuun Oromoo miidhee jira, nu miidhee jira, sin miidhee jira. Bara dheeraadhaaf gammoojjii bosona keessa teenyee bilisummaa hawwuudhaan umurii akka lakkaawwannu nu taasisee jira. Sababiin qabsoon saba Oromootti milkaa'uu dhabeef wal qooduu keenya, gargar bahuu keenya, wal diineffachuu keenya, wal gaarreeffachuu keenya waan ta'eef kun injifannoo bilisummaa saba Oromoo akka inni duubatti harkifatu taasisee jira. Tokkummaan saba Oromoo akka inni laafu taasisee jira waan ta'eef har'a ifti xiqqaan nuti arganne kun, icciitiin injifannoo keenya ishee xiqqaa kun tokkummaa keenya icciitii biraan qabu, gamtoomina keenya icciitii biraan qabu. Kanaaf iyyuu dhaabbanni keenya dhaabbanni dimokiraatawaa uummata Oromoo nagaaf, misoomaaf, dimokiraasiidhaaf irruma caalaa fedhiif faayidaan saba Oromoo Oromiyaa fi biyya kanarratti akka inni mirkanaa'u godhuudhaaf dhaaba nagaa barbaaduu fi dhaaba dimokiraatawaa kam waliin iyyuu akka inni qabsaa'u, qabsoo kana gara fuula duraatti akka inni oofu qophaa'aa ta'uu keenya irra deebi'ee isinii mirkaneessuun barbaada. Kanaaf iyyuu morkattoonni dhaabbilee siyaasaa Oromoo, jaarmiyaan siyaasaa Oromoo, aktivistoonni Oromoo waan walii gallu irratti walii gallee waan wal dhabnu irratti bulfannee sammuudhaan wal dubbifnee duraan dursa nagaaf nageenya Oromoof Oromiyaadhaaf akkasumas nagaaf nageenya biyya keenyaaf gamtoomnee tokko taanee itti gaafatamummaa olaanaa fi qabsoon har'a nu irra geenye kun nu gaafatu kaffaluudhaaf waliin wal taanee wal gargaarree wal deeggarree waliin hojjechuu nurra jiraata jedheetan yaada. Kanaaf iyyuu kabajaa fi ulfina guddaadhaan gara biyya keessaniitti yeroo isin simannu wal komachuudhaaf, wal diineffachuudhaaf otoo hin ta'in humna dabalataa, irree dabalataa walii taanee, waliif taanee qabsoon saba kanaa akka inni ifa ba'u, akka inni aduutti ba'u, akka inni lafee godhatu, akka inni utubaa cimaa ta'ee dhaabbatu waliin haa taasisnu jenneeti affeerraan keenya. Kanaaf isinis affeerraa keenya fudhattanii akka galmaan geessan abdii guddaa qabna. Kanatti aansuudhaan hundi keenya iyyuu nageenya naannoo keenyaaf, fedhii faayidaa saba keenyaaf jabaannee, xiiqeffannee, onnannee hojjechuun barbaachisaadha. Qabsoon xinneenya hin qabu. Qabsoon kamiyyuu hadhaa'aadha.
Qabsoon kamiyyuu bu'aa bayii qaba, xaarii qaba, dafqa qaba. Kanaafiyyuu beekumsaaf dandeettii qofaan otoo hin ta'in aadaa abbootii keenya irraa fudhan gootummaadhaan qabsoo ummata keenyaa, qabsoo saba keenyaa etoo hin gufatiin tokko taanee milkeessuudhaaf, dhugoomsuudhaaf hundi keenya qeerroon Oromoo, dargaggeessi Oromoo, beekaan Oromoo, ummanni keenya guutuun wal dhageenyee, wal dhaggeeffannee waliin hojjechuun barbaachisaadha. Milkaa'ina qabsoo keenyaaf murteessaadha waan ta'eef hunduu qaamni hawaasaa keenyaa fi ummanni keenya hundi nu cina dhaabbatee nagaa naannoo keenyaaf, nageenyaa fi misooma naannoo keenyaaf yeroo kamiyyuu caalaa wal tumsinee waliin hojjechuun nurra jiraatan jedha. Akkasumas ulfina qabaachuu kan dandeenyu, kabaja qabaachuu kan dandeenyu yoo mirga warra biraa, kabaja warra biraa eegnedha. Mirga keenya eegsifachuun, of kabajuuniif of kabachiisuun akkuma jirutti ta'ee inni kaan nu kabajee mirga keenya eegee akka waliin jiraannu godhuudhaaf sabaaf sablammii Oromiyaa keessa, Oromoo keessa jiraatan kabajuun, ulfina kennuufiin jaalalaa fi tokkummaa waliin kaleessa qabnu, duudha gaarii kaleessa qabnu qabannee gara fuula duraatti deemuun eenyuyyuu ol Oromoo fayyada, Oromiyaa fayyada waan ta'eef yeroo hunda dagatamuun irra hin jiraatu. Har'as yoo ta'e hadhooftuu liqimsinee injifannoo kana argannu iyyuu malee duubatti nu deebisuudhaaf, nu laaffisuudhaaf, nu naaffisuudhaaf, dukkanatti nu deebisuudhaaf shirrii fi dabni, xaxni garagaraa, duulli garagaraa nurratti gaggeeffamaa jira. Dargaggeessi keenya, qeerroon keenya, ummanni keenya guutuun kana hubatee taateewwaniif gochaan saba keenyaaf hin malle, eenyummaa keenya balleessan, qabsoo keenya dadhabsiisan hundaa of keessaa baasuudhaan karaa nagaaf karaa nagaatiin mirga sabaaf sablammii kabajnee irruma caalaa Oromiyaa bira dabarree biyyi keenya, biyyi Itoophiyaan biyya nagaa qabdu, biyya tokkummaa qabdu akka taatu keessumaayyuu sabni Oromoo erga madachaa, itti gaafatama dachaa warra qabnu, saba guddaa itti gaafatamummaa olaanaa qabnu waan taaneef ergama kana fudhannee nageenya Oromiyaadhaaf, nageenya biyya keenyaaf wal gargaarree waliin taanee haa hojjennu jedha. Yaa'iin kun yaa'ii milkii qabu akka inni nu ta'u hawwaa irra deebi'ee ulfaadhaa fayyaa ta'an isiniin jedha. Kanatti aansuudhaan dura taa'an dhaaba keenyaa fi muummichi ministeeraa biyya keenyaa Dr. Abiy Ahmed as gara waltajjiitti dhufuudhaan dhaamsa akka nu dabarsan kabaja guddaadhaan isaan affeera.